الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، نسأل الله تبارك وتعالى أن يعمنا وإياكم برحمته ومغفرته والعتق من النار. ربي قد والنكر أنه أبو أرجتني ألفنا قرتني جاء بركة رمضانا كنان خربين سبحانه وتعالى نجهه خيري بريدا كنان أغرتني نبشر ننسيسي ربي سبحانه وتعالى قال أنها جنة. إن شهر رمضان شهر اختاره الله عز وجل. جيني رمضان وبلين إيمانا جاء ربي قرتني فلتي قرآن ساكي سبوسو في فلتي. فقال تبارك وتعالى وأن ننجد قرآن خيست سبحانه وتعالى هدى للناس. برقرتني قرآن كن قرتي كأجلو منا دستور سير علمنا ما تنجراتو جي وبينات من الهدى والفرقان. قرآن ربي قدام بوسكون بيتا أديسا حلالا في حراماتي كأغرتي وان من بين أدنا ما باسو جتش ربي قدا غرتي كنو سبر جراتشون ألفنا قدا. ومنها علامات الساعة على ما غرتي يوم القيامة غرتي ربي قرآن كنا صفحة سات الرا مصحفني كن الرا حق أمي فود أمجر رب لين إيمانا. بل نمتشي حافظة متقنة كأكت فاتحة حفظت قرآن حفظك وما قب فاتحة اللي قرأون دندو رب لين إيمانا غافسين فود أمت سبحان الله. علامة قياماتي قرآن ربي تي لفجرو غرتي قيامان دابتو سصالحوتا غغاري لفجرو قيامان دابتو وركنا هند غغاري كيسا غوريت ايغسي غرتني تقوم الساعة قيامان دابتي يعني رغمان ربي على أشرار خلق الله على الله. ورغرتي ربي رتي غرتني شر خلق أمة همتو خنا رتي غرتني قيامان دابتا جا ربي سنين نونغهين بوليان إسلاما. لذلك كتاب ربي قداكم كتاب ألفاتا ربي كين قرآن خيستي وانونجي كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب نكون بر كتاب أجي خوا هنت ولك كتاب يجو في اللغة الذي جمع يعني كثيرا من الفصول والأحكام والبيانات الشرعية من المنهيات والمحرمات ومن الواجب وان واجبتاتف وان حرامتف وان أغرتني أحكامك ولك كتاب جد أمجدشو. فلذلك ربي وان تهو هنداف وان انتان وان دنياتف وان آخرة وان حلالة وان حرامة ربي قرآنك يسول إنه قبي كتاب وان ولدت سني قبتي جرو كتاب نكون سير قد ربي نسني بوسي أنزلناه كيسني قدر جنج ربي قدان. فلله الحمد على ذلك. خغرتني ولا لما خيستن ديسين كدكنا كيست غرتني أكا كفارة غرتني ور ربي واكتي وان النجد أغرتني فذرهم في طغيانهم يعمهون أغرتني جلنا دكنا كيست هذا ما يعني تديس إيه قتم تجنان ددني ددني يا ربي قدان. إذا ربي نبليان ورسن رانونغون الحمد لله. أما اللي إيمان رتنوها سبت جيسو بليان كينيا ورغرتني كجلو مني كتب ما في الله ربي غرتني كجلو من إنسان ملته ربي غرتي كرا نورا كرا إفا كرا هل كان إسا قويا فكاتو غرتني دكان انتهين ربي نتسانا كجيل شو بليان إيمانا إساني في الله دعاء غونا خنافو بليان كيا وإن ربي سبحانه وتعالى أغرتني خيري غرغدو كان أغرتين نك أنسيسين كتاب كناني جتشو غرتي كتاب نكون غرتني دوبا أنزلناه مبارك يا ربي قدام سبحانه ملال عجائب ربي قدات كتاب نكون مبارك يا ربي سبحانه وتعالى بركة فمادا ألفاتا خبجمادا جالة مادا سير ربي قدام جالتي سني بوسي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دين رب ننجي برقيان الرقيا ديني كيسن سني قونه ديني توسا إسني جالنه سيرانو تسني جالنه مرتي سني برجي آية نكون غافة سين بوتو يا أبوليان نمتجتو كوكا إسلام انتين كيهودا وان النجي أمير المؤمنين عمر بن الخطاب تلو في وانجي بريا أمير المؤمنين عمر osoo guyyaa aayanni kun buutu gartee kitaaba keenya tawraat keessa akka buutu taate guyyaa san silaa iida goonee qabanna gammachuufi jeen akkam baanta aayata kamii jeen aayata gartee alyawma akmaltu lakum diinakum diinii keessan isinii guutee jira abshira garantiidha mire diiniin tan ta'e irruu miti jechuu alhamdulillah akkasuma gartee ammallee waradiitu lakum lislaama diina isinii jaalladheetin jira abshira isinii jaalladheetin jira haga guyyaa wal geenyutti dalagadha rabbi nuun jee tawraat keessatti gartee ka akkasii nuun buune jee gartee Silaa guyyaan sun gartee nu biratti guyyaa iidaan nuu taati je. Gowwaa quban qabdu jeen amiira almu'miniin. Guyyaa san rabbumatu iida nuu godhee bar jee, nu godhachuu iyyuu miti. Haya boomee, akkamitti isinii taate? Guyyaan isiin buute guyyaa gartee ji'a hajjii keessa buute je. Ammallee dirree Arafaa keessa buute jedhe, kan namni miliyoonni haganaa walit qabamee jiru. Amatuura Rabbiin guyyaa iidaa nuu godhe je abbaa. Allahu akbar, alhamdulillah, ni'maan Rabbi walitti sii qabe bar wanni gartanii sirraa hir'isu hin jiru. Laal, alhamdulillah ala fadlihi tabaaraka wa ta'ala. Rabbi galanni haa ga'u. Obboleeyyan, kana irratti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tawfiiq akkanaa kana nuu kenne. Mubaarakun, kitaaba barakeeffama. Namni isa qaballee barakaa qaba, namni isa haffazellee barakaa qaba. Namni Qur'aanni gartanii hayaata isaa keessa jiru hundi gartee faamilii barakaati ja Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Ilmaan kan kee Qur'aana haffazsiifachuun, yawma alqiyaama Rabbiin nama ilmaan isaa haffazsiisee Qur'aana gartanii kaamila mataa qabdu, ijoollee akkanaa fideeti taajii gartee gurgudda abbaa fi haadha fuudhee irra kaa'a Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyya, maali yaa Rabbi darajaa kana nuti hin geenye? Eessaa waan guddoo kana arganne jaanii aalama kana hunda keessa yaamamanii gartee akkasi kennaman san. Subhaanallah, obboleeyyan kiyya, waan jedhuun jaan gartee lallabaa lallabee malaayikaan bi'akhdhi waladikum alqur'aan, waan ilmoon teessan Qur'aana haffazee mataa qabate, ilmoo teessan bira dhaabattanii Qur'aana Rabbii haffazsiiftanii fi aalama kana keessaa beektaa yaamamtanii badhaafamtanii bar shillimaata hagana gahuunii je. Yaa Rabbi, nu tolchi warra san irraa. Yaa obboleeyyan kiyya, mee aamiin jedha. Obboleeyyan kiyya, wallaahi Rabbiin nu haa laaffisu. Bakka garii gartee hujii teetiin dhaqqabda, bakka garii gartee tattaafachaa gartee ilmoon tantee dalagdeef ibaadaa Rabbii guddaa kanaan dhaqqabda. Rabbiin darajaa mu'minaa qopheesse hundaa'u isin haa dhaqqabsiisu, obboleeyyan imaana. Idan Ramadaanni gartanii duuba Qur'aana bareedaa akkanaa kanaan nuu dhufee, Qur'aana gartanii akkana ulfaataa barakeeffamaa agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni gartee itti gorfamu warra aqlii qabu Rabbi nuun jedhe kun Ramadaana keessa buufamee bar jedhe. Sharafun alaa sharaf, inzaalu lqur'aani sharaf ونزوله في شهر رمضان شرف آخر. Mee laal, faaruu Qur'aana Rabbi faarseeti argitanii duuba Qur'aanni akkanaa bar je'ee ka'eet buusaa buusullee ji'a Ramadaanaa eegee keessa buuse Rabbiin guddaan. Yaani ulfina gartee Qur'aanaa ulfina Ramadaanaatiin barbaade jechuu. Ulfinni wal barbaadde duraanuu. Bakka jirtanitti ulfinni sinaa barbaadu fi dunya wal aakhira. Duuba obboleeyyan imaanaa, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن دابرجي وي شهر رمضان كانت xiqqeeffattaa je. Ji'a gartee ulfaataa bareedaa kana way xiqqeeffattaa yaa banii aadamu, way qiimaa isaa wallaaltaa je. Bar kitaaba kiyyan keessa buuse je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni beektan, mas'alaan gartee inzaalul Qur'aan, Qur'aana Rabbii gartanii buusuudha. Qur'aanni يعني كان ينزل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم متفرقات بحسب الحاجة وبحسب ما طلب من الحكم. Akkuma namni حكمي barbaadeen, akkuma haajaan argamteen, akkuma namni wayi dhufee gaafii gaafateen aayata aayataan buufamaa ture. Duuba Rabbiin Qur'aana gartee Ramadaana keessan buusee isiniin jee, akkamitti gartee asitti immoo aayata aayataan bu'e jettanii akka waan yeroo tokko bu'ee maa fakkeessitarree jennaan, ilmiitu lafa jira, dhaggeeffadhu je. Qur'aanni gartee juz'iin 30 guututti Rabbi biraa lawhal maafuuz irraa laylatal qadrii argitanii galgala gartee halkan laylatal qadrii san juzii 30nuu buuse Rabbiin guddaan. Tana gartanii ni beektan, hadiisa Rasuulaa sahiha nuu godhe salawaatullaahi wasalaamu alay. Duuba gartee eessa buufame juziin 30 jennaan, juziin 30 gartee alaa gartanii baytal ma'amuur, baytal izza, ka agartanii samaawaatii nutti gadaanu kana keessa jirutti buufame. Juziin 30n halkan tokkicha buufame, halkan laylatal qadrii jechu. Rabbiin guddaan Quraana keessatti dubbatee duuba argitanii أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا مرسلين ka Rabbi jeesan. Obboleeyyan kiyya, kanaaf agartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala argitanii yeroo Rabbiin gartee akkasi buuse sun halkan tokkicha juzii 30 halkan laylatal qadrii san baytal izzaatti buuse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaani ka gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana kabajaa gartee samaawaatii kana keessa jiru achi buuse. Achirraa immoo ama 23 keessatti hanqa haajaa barbaadamuutiin argitanii duuba buufame jechuudha. Kanaaf Rabbiin guddaan kitaabni kun akkasitti isinii buufame, ulfinaan fudhadhaa, ulfinaan gartanii bareedaa qara'aa, ulfinaan jala deemaa, baradhaa, haffadaa, argitanii namatti yaamaa wani nuun jedhaniifi ulfina gartee kana fakkaatu. وهذا أيضا من أنواع مواسم الخير، مواسم خيري، دعوة بريدو hiree gartanii namni jiruu isaarraa faayideeffatu ta'uun isaa, obboleeyyan kiyya, waan akkanaa kanarraa jechuu. ولذلك Namni gartanii Ramadaana soome jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, iimaanan wahtisaaban, isaa Rabbi irratti iimaana qabu, ka inni yaqiina Rabbii ofiitti qabu jechu, ka inni gartanii duuba waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala achi keessa kaa'e nin argadha Rabbi biratti amanatee jiru san, gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaarraa waan dabre Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araaramaaf jedhan rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duuba gartanii ihtisaaban li thawaabillaahi tabaaraka wa ta'ala, sawaaba Rabbii guddaa gartanii duuba hassabachuun agartanii Rabbi irratti amanuun barbaachisaadha jechu. Ramadaanni obboleeyyan iimaanaa duuba warri gartanii sharrii, warri fitnaadhaa gartanii duuba ni gabaabbata, gartanii fitnaa kana keessa ni gabaabbata jechu. Warri khayriidhaallee ni bal'ata, malaykaa rahmataa bu'aa deema obboleeyyan kiyya. Kanaafuu khayrii kana keessaa qooda guddaa fudhachuu qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra khayrii tana irratti qooda guddaa fudhatu Rabbiin nu haa godhu. Wajazaakumullahu khayran, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.